Ula abbaa keetti kana si jalaa banamu. Barriin cabsiin barri namaan cabsiin. Banire. Leeshi si jalaa bana. Maal qabda si? Maal qabda? Waan qabsitti haban. Achuma dhaabadhu himi. Barriin cabsiin siin jedhe. Dafiree atu laban. Hin banuun siin jedhe. Ulama cabsa seenaan lubbuu galisi baasa. Haati moo? Haati dhiira kaa. Dhiirummaa kee dubartiitti agarsiifatame. Warra si tumanitti maa dhiirummaa kee akkatti agarsiifatiniyyuu. La sila yaanni kan kee waan achi duu yookaan achi nafu seetee waan kana daleete. Otoo achi naftee waan bareedaa miire. La amma Saayidiin kan keessu hin jiru amma akkam taatare. Inni dhufaa iddiin qabin ammallee akkuma duraa sana dhufee si godha. Warra duratti dhaalatu sunni hin jiruuti. Sunni amma hin jiraniiti amma akkam reeyyee dubbi. Inni dhufuun siin jedhe isaan asiin fagaanne. Hayya mana akka isaan dhufaniif. Hin banu. Barrii cabsita. Barrii cabsitaan siin jedhe. Yalla barri tafi. Hin banuun siin jedhe. Barri tummaa kenna. Barri tummaa kenna agarsiifateeni deemiti warra si tume tumna kee agarsiifadhu. Haalaan yoo haalaan mante siddu yoo ammoo banuu dittee ulaa kana cabsee hoseen. Gurra qabee mana keessa akkasii baasu beeku. Isa iyyuu daa'ima xiqqoo seetiin na doorsistaa. Tamaan badiru. Ati mee dhiirummaa kee dubartootumatti agarsiifatta kanuma kan kee. Hin banuun siin jedhe. Dura yoo nuun taatu ummata kotota kaanii kaa wali qabdee akka namoonni godhanii fi waan meeqaa isaa turtan. Siin galchu likkii keessatti agarsiisanii. Likkii keessatti agarsiisanii malee maal si godhan uummanni. Qoricha kee. Ataa uummatni uummatni. Hin banu. Hin banu. Haa hin gaabbisaa boodi. Iski na gaabbisiise. Yoo ulaa cabsee hoseen hin gaabbisaa. Suma dhiiraa cabsime. Suma dhiirummaa qaba. Dhiirummaa kee dubartoomatti agarsiifatini. Been dhiiraa akka keetitti warra si tumerra deemi kan faladhume. Isaas akkanatuma namni godheen tokkoffaa siimi. Ana maal fidda? Ana maal fidda? Silaa yaadni keessa achi na jeeftaniiti yoo ani achi bakka sanitti du'ee ga'e teettanii taaziyaa baasuuf mi? Maal qabdaa taaziyaa sii teenyame maal silaa sadaqaa sii goonaa yoo miskiinaa. Atama mantamuun dula. Hin banuun siin jedhe. Hin banu. Mucayyoo eesseetti? Sin galchu mucayyoon bakka jirtu. Mucayyoo irraa maal qabda? Mucayyoo irraa maal qabda? Maqaan mucayyoo afaan kee kan irratti hin fidiin lammaffaa. Akkasiimi? Kala waan qabdu guuradhu mana kana beekte fe'ama. Mana abbaan kee si ijaare keessaa moo? Waan qabdu ati silaa ataan qabdu huccuu dandeete uffatu fudhadhuuti. Si galaan huccuu ta'u uffatu fudhadhuuti as keessaa bahe. Mana itti galuuf deema. Itti galuuf deemtaa daa? Mana keessa kan ijaarratti kana keessa galuuf dhufteemi? Ataa ammattuu lafa? Hin banu siin jedhe. Mana keessa huccuu guurradhu baay'inaa jedhame waanuma salphaa fakkaata. Mana keessa huccuu guurradhu baay'inaa jedha waanuma salphaa fakkaata. Akkasii mire? Amma si kabajeen kanas dhaabachaa jirtu malee poolisoonni dhufanii gurra keessi qabanii lafarra si harkisanii si fuudhanii deemu. Poolisoota sanuu ana samii keessa dhiite. Poolisoota sanuu ana samii keessa dhiite. Akkuma samii keessa nama dhiittu jirtaati. Maa samii keessa dhiitii warra si dhiitaa turan san. Takka waa takka fiduu akka hin dandeenye beekaa. Yaa atuu ta'ee Sa'iduu sanuu ta'ee Mustafaa yoo ta'e guutuun keessanuu waan akkana goon dandeenye beekan. Maqaa Mustafaa fi Sa'id afaan kee kana irratti hin fidiimme isaan eenyu caalu mangistiidha isaan. Hambaan bar sodaatee fiigicha Itoophiyaa galeen illee kan hin beektu beektu. Ati sodaatee Itoophiyaa galee sitti fakkaate ammaa sii dhufa. Fakkaateen gabaree namni akkamitti osoo dhufeetu torbee takkaas hin taa'in fiigichaanii maaliif ani wanni Itoophiyaa galee maaliin namicha bultii ofiitu. Mana ofiitu bulchuu dandeenyisu gana bultii kana naa hoggana. Situ bulchachuu danda'a kaasin mana bulchachuu danda'a. Siimi kan nama mana bulchachuu danda'u. Innaa afaan hin haasaan dhuma fakkaata. Hin banuun siin jedhe barriin cabsiin. Barriin cabsiin. Hin banu. Hin banu si jalaa bannaan immoo udheetan si ajjeesani. Akka duriin se'inee. Sin ajjeesaa. Anummaan kun si jalaa bannaan akka nu dheetin ajjeesna. Booda na kadhatta. Mee waa takka si gaafata waa takka ofa si gaafata. Hin banu achuma dhaabuun deeme. Waa as dhaabanii nama himanii miti. Shuf an si jalaa bannaan na kadhatta booda. Simoo? Tamama yeroo isaa argina mana kasa. Amma deemtama hin deemtasi. Barri nama raachi deemu. Dafii isin jedhan kulaman. Hin dafu. Hin banu. Eenyu waliin jirtan? Sin galchu.
Eenyu mana jiru? Abbaa barbaade. Manni mana kiyya abbaa barbaade na bira dhufu mirga isaa qaba. Mirga guutuu. Ilaaluu barbaaddaa? Huccuu bitee raafuu. Huccuu duruu sibbitee fi jiraachisaa mi? Bitee amma bitee fidee jira. Atu rakkataadha. Atu rakkataadha deemi yoo barbaadde ofuma keetii uffadhu. Daa'imni kiyyaa huccuu sirraan barbaadu tamam. Nan danda'a nan of danda'ee jiraachisaani. Ani abbaadhaas haadha ishiitis akka barbaadetti eenyuun olitti intala eenyuun olitti jiraachisuu jiraan. Kaanuma miti ani kan mucayyoo kiyyaa ana danda'ata. Kaanuma bitadhu. Kan mucayyoo kiyyaa na danda'a. Maaltu mucayyoo kee godhe? Mucayyoo ichaan oliini. Atama bantee huccuu irraa fuutamu? Hin fuudhu. Huccuu maanis irraa fuudhatu kadhataadha. Kadhataan huccuu namaa bitaa danda'e. Atu kadhattee jiraatta dura of danda'iiti booda daa'ima jedhe. Daa'ima maal qabda deemi daa'ima kee shaara barbaaddadhu. Kun daa'ima kiyya qofa'ee. Caaltu yoo ati afaan amma jetti sana sagal hin haqqisin. Sagal sinna hoqqisiisamu. Yoo ati sagal hin haqqisin. Si kanan na hoqqisiisamu. Ani ilma namaati miti. Lubbuudhaan jiraadhee miila lama dhaabadhee addunyaa kana deema. Silaalma namaa maal? Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha wanti narratti ni qabadhee dhufe maali yoo jettanii dhugaa dubbachuudhaaf namichi kuni jechuudha. Kaleessa illee as dhufee deeme jedhanii as dhufee deeme akkuma isin kaleessa viidiyoo kaleessa argitanitti viidiyoo kaleessa isin dhiifame akkuma argitanitti as dhufee asii barrii reebaa oolee ani mana hin jiru jechuudha. Mana hin jiru ani dalagaa deeme akkasitti asii dhufee barrii reebaa oolee. Akkasuma isiniin jedha kaleessa barrii tumaa oolee barrii cabsaa oolee asii deeme jedhanii maaliif erganni barrii baneellee cabseellee jedhee qulfii kanallee argatee jedheellee anillee qulfii biraarraa jijjiirradhee jira. Kanaafuu mana seenuu hin dandeenye jechuudha. Banatee mana seenuu hin dandeenye maaliif qulfii hin qabu jechuudha. Qulfii akka durii hin qabu jechuudha. Erganni banatee barrii na jalaa ta'eeti ergan talarraa qulfii sana fudhateeti animmoo qulfii biraa jijjiirradhee jira jechuudha. Qulfii biraatti waan hin jijjiirradhee jiruufi mana seenuu hin dandeenye banatee seenuu waan hin dandeenyeefi barrii alaallee jijjiirree jirra waan ta'eef akkasitti barri tumaa oolee jechuudha. Barri dhuma halaa sana tumaa oolee akkasitti namni jalaa bannu dhabame booda dhaabdiin jalaa banee akkasitti ol seenee jechuudha. Akkasitti ol seenee lolaa oolee akkasitti asii deeme jechuudha. Akkuma isin viidiyoo kaleessa argitanii jechuudha. Maaluma barbaacha akka dhufu maaluma isaa akka qabu baay'ee tokko na dhibaa jira jechuudha. Namichi mataa dhagaa kun waan tokko dhaga'u jechuudha. Waan tokko hin dhaga'u ammallee kunoo as deebi'ee asii barrii reebaa jira jechuudha. Akkasiin isiniin jedha as kunoo dhufee as jira jechuudha. Dhufee as jira warra ollaa isa ta'uu otoo hin beekin jalaa bananii otoo isa ta'uu beekanii namni tokko namni isa jalaa banuu hin jiru jechuudha. Warra ollaallee warra gibbii kana galu hundumtuu bakka argaa isaan fedhanii jechuudha. Namni tokko namni isa jalaa banuu namni isa barbaadu hin jiru jechuudha. Kanaafuu amma immoo otoo isa hin beekin jalaa bananii kunoo sagalee isaa ala kana dhaga'uu jira jechuudha. Ala kana nama warra ollaa faana dhaabatee haasaa jira natti sagalee isaa dhaga'uu jira siyaasaa jira. Kanaafuu waan manni barbaacha dhufe kaameeraa kiyya dhoksadhaan illee barri kiyya jalaan banuute akkasitti taa'ee isa eega jechuudha. Dhugummaan ergas ga'e immoo as seenuu nanaafuu jechuudha. Akkasiin isiniin jedha jechuudha. Akka viidiyoo kaleessa argitanitti caaltuu gannaa waamii jedheeni abdiidhaan itti dubbataa jechuudha. Gannaa waamii waan itti madhaa waan itti maa jedhaan waan numti natti matu kun maali jechuudha. Ani finne waan tokkoyyuu walirraa hin qabnu jechuudha. Baqa akkuma nama waliin beekne tokkooti jechuudha. Waan tokkoyyuu walirraa hin qabnu kalas. Keenya qaata addaan dhumee jechuudha. Qaata dhumatee waan tokko akka dura jaarsaaf jaartii akka nama otoo nan karallaatti illee arge salaamata hin gaafadhu jechuudha. Zimmuma jedhantuma inni dubbisee illee bira darba malee waan tokko walirraa hin qabnu jechuudha. Moo walee akkuma nama waliin beekne jechuudha. Anillee san beeku illee nan beeku jechuudha. Kanaan booda akkasiin isiniin jedha jechuudha. Namni kaleessa viidiyoo kaleessaan ilaalle yoo jiraatanii sirumaa nama kana keessaa baasee akkas galuu wayii akkas jedhanii taasaa jechuudha. Inni immoo mana kana keessaa na baasuu dhiisaatiin manuma kana abbaa manaa yoo ta'e malee namni tokkoyyuu na baasuu hin danda'u jechuudha. Maaliif amman kiraa kan falutti namni tokkoyyuu na baasuu hin danda'u jechuudha mana kana keessa. Akkanumaaf kiraa as keessaan baasaa as keessa mana kana keessaan baasa. Mana kan duraa keessaa baanu mana
itti galan keessa kana keessallee bilaashan ta'an kiraadhumaan ta'anii anillee kiraan hin ta'a isaanillee kiraan ta'anii bakka biraallee kunoo kiraa kaffaluu dadhabaniitu achi keessaa meeshaa namaa guuranii ba'anii jechuudha meeshaa namaa keessaa guurratanii ba'anii otoo nama of danda'u tokkooti bakka kireeffate erga mana kana ba'aniiti mana meeqa seenanii jechuudha ani garuu manuma kana keessa jira maaliif anseera kabajeetan kiraay kabajeetan jiraadha isaan immoo kiraayillee kanfaluu hin danda'anii waan tokkollee kanfaluu hin danda'anii akkasitti yeroo jiini dhumatte akkasitti meeshaa isaanii keessaa guurratanii keessaa baduu jechuudha too kiraayii namaan kanfaliin asillee yoo dhufe akkasuma jechuudha baatii tokkollee otoo hin taa'in baatii tokko fixee otoo kiraayiin kanfaliin keessaa baqatee baduufi jechuudha maaliif waan man qabadheen jedha mana kana keessa galeellee waan mana aan qabadheetutti mi'aa malee asillee yoo galee kiraayii kanfaluu hin danda'u jechuudha ofillee hin danda'u jechuudha kanaafuu caaltuu irraa kanfaltuudha ta'ee waan ta'eef hin beeku jechuudha maaliif akka asin galaa mana keessaan baasa jedhu na dhibaa jira jechuudha manni yaman keessa guutee jira maaliif manni kana bichaa miti jechuudha kanaafuu bakka biraallee kireeffatee jiraachuu hin danda'a jechuudha yoo dhugumaan of danda'a jechuudha nu of hin danda'u jechuudha nu namatti hirkatee jiraata waan ta'eef humna hin qabu of hin danda'u jechuudha kanaafuu bakka biraas yoo kireeffate amma jiraata asillee yoo anillee keessaa bahe maaliif baatuma tokko keessa taa'ee kuta malee anuma baasuudhaan malee baatuma tokko keessa taa'ee kanaan booda abbaan manaayyuu narjata jechuudha isaanuu yeroo baatii fixanii keessumaa akkasinis niin jedhu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kun sagaleen isaanuma kana jiran mallee waan ta'eef amma kaameeraa kiyya dhoksadhee dhuguma yoo waan as dhufu ta'e waan inni dhufee naan jedhu kanuma waliin dhageenyu ta'a jechuudha yoommoo achumaan rabbiin kuchisiise achumaan kuta jechuudha rabbu asiisan fidiniin niin jedha kanaafuu madhuma sagantaa kiyyaatti na hordofa. Enyu maan dubbattuu reebbaan ta'e afaan tisiluu gamaman eenyu siin jechuu jira dubbatiin asuma dhaabbuuti barritumaa waligaa afaan hin qabdu moo afaan siidhani banana eenyuti eenyu siin jechuu jira banaa gula barriin cabsiin hammaal ta'u si jalaa bala ula abbaa keetti kana si jalaa banamu barriin cabsiin barriin namaan cabsiin banere leeshi si jalaa bana maal qabdasi maal qabda waan qabsite waan achuma dhaabadhu himi barriin cabsiin siin jedhe dafiree atu laban hin banuun siin jedhe ulama cabsa seenaan lubbuu galisi baasa haati moo haati dhiira kaa dhiirummaa kee dubartiitti agarsiifattame warra situmanitti maa dhiirummaa kee akkatti agarsiifatiniyyuu la sila yaanni kan kee waan achi duu yookaan achi nafu seetee waan kana daleete otoo achi naftee waan bareedaa miire la amma saayidiin kan keessu hin jiru amma akkam taatare in dhufaa iddiin qabin ammallee akkuma duraa sana dhufee si godha warra duratti dhaalatu sunni hin jiruuti sunni amma hin jiraniiti amma akkam reeyyee dubbi in dhufuun siin jedhe isaan asiin fagaanne hayya mana akka isaan dhufaniif hin banu barrii cabsita siin jedhe yalla barree dafii hin banuun siin jedhe barrii tumnaa keenya agarsiifateen deemiti warra situmee tumna kee agarsiifadhu. Lamban yoo haalamman ta'e siddu yoo ammoo banuu dittee ulaa kana cabsee hoseen gurra qabee mana keessa akkasii baasu beeku. Isa iyyuu daa'ima xiqqoo seetiin na doorsistaa. Tamaan baniruu. Ati mee dhiirummaa kee dubartootumatti agarsiifatta kanuma kan kee hin banuun siin jedhe. Dura yoo nuun taatu ummata kotota kaanii kaa wali qabdee akka namoonni godhanii fi waan meeqaa isaa turtan. Siin galchu likkii keessatti agarsiisanii. Likkii keessatti agarsiisanii malee maal si godhan uummanni qoricha kee. Ataan bantuu bantuu. Hin banu. Hin banu. Haa hin gaabbisaa boodi. Eski na gaabbisiise. Yoo ulaa cabsee hoseen hin gaabbisaa. Suma dhiiraa cabsime. Suma dhiirummaa qaba. Dhiirummaa kee dubartoomatti agarsiifatini. Been dhiiraa akka keetitti warra situma irra deemi kan faladhume. Isaas akkanatuma namni godheen tokkoffaa siimi. Ana maal fidda? Ana maal fidda? Silaa yaadni keessa achi na jeeftaniiti yoo ani achi bakka sanitti du'ee ga'e teettanii taaziyaa baasuuf mi? Maal qabdaa taaziyaa sii teenyame maal silaa sadaqaa sii goonaa yoo miskiinaa. Ataan bantuu bantuu lafa. Hin banuun siin jedhe.
Imban. Mucoo eesseetti? Singalchu mucayyoon bakka jirtu. Mucayyoo irraa maal qabdi? Mucayyoo irraa maal qabdi? Maqaan mucayyoo afaan kee kan irratti hin fidiin lammaffaa. Akkasiimi? Kala waan qabdu guuradhu mana kana beekte feena. Mana abbaan keessi ijaara keessaa moo? Waan qabdu ati silaa ataan qabdu huccuu danda'e uffattu fudhadhuuti. Si galaan huccuu ta'u uffattu fudhadhuuti as keessaa bahe. Mana itti galuuf deema. Haa itti galuuf deemtaadha. Mana keessa kan ijaarratti kana keessa galuu dhufteemi. Ataan mantuu lafa. Imbanu siin jedhe. Mana keessa huccuu guurradhu baay'inaa jedhame waanuma salphaa fakkaata. Mana keessa huccuu guurradhu baay'inaa jedha waanuma salphaa fakkaata. Akkasii malee? Amma si kabajeen kanas dhaabachaa jirtu malee poolisoonni dhufanii gurra keessi qabanii lafarra si harkisanii si fuudhanii deemu. Poolisoota sanuu ana samii keessa dhiite. Poolisoota sanuu ana samii keessa dhiite. Akkuma samii keessa nama dhiittu jirtaati. Maa samii keessa dhiitii warra si dhiitaa turan san. Takka waa takka fiduu akka hin dandeenye hin beekaa. Yaa atuu ta'ee Sa'iduu sanuu ta'ee Mustafaayuu ta'ee guutuun keessanuu waa takka akka nama hin dandeenye hin beekan. Maqaa Mustafaa fi Sa'id afaan kee kana irratti hin fidiimme isaan eenyu caalu mangistiidha isaan. Ambaanaan bar sodaatee fiigicha Itoophiyaa galeen illee kan hin beektu hin beektu. Ati sodaatee Itoophiyaa galee sitti fakkaate ammaa sii dhufa. Fakkaateen gabaree namni akkamitti osoo dhufeetu torbee takkaas hin taa'in fiigichaanii maaliif ani wanni Itoophiyaa galee maaliif namicha bultii ofiitu mana ofiitu bulchuu dandeenyisu ganaa bultii kana naa hoggana. Haa situ bulchuu danda'a kaasin mana bulchachuu danda'a seemi kan nama mana bulchachuu danda'u. Innaa afaan haasaan dhuma fakkaata. Imbanoon siin jedhe barriin cabsiin. Barriin cabsiin. Imbanu si jalaa bannaan immoo udheetan si ajjeesani. Akka duriin se'inee. Sin ajjeesaa? Anummaan kun si jalaa bannaan akka udheetin ajjeesani. Booda na kadhatta. Mee waa takka si gaafata waa takka ofa si gaafata. Imbanu achuma dhaabuun deeme. La waa as dhaabanii nama himanii miti. Shuf an si jalaa bannaan na kadhatta booda. Simoo? Tamam yeroo isaa argina bana kasa. Amma deemtamoon deemtasi. Barri nama raachi deemu. Dafii isin jedhan kulaman. Indafu. Imbanu. Eenyu waliin jirtan? Singalchu. Eenyu mana jirtu? Abbaa barbaade. Manni mana kiyya abbaa barbaade na bira dhufu mirga isaa qaba. Mirga guutuu qaba. Abbumti barbaade mana kana dhufu sirraa eeyyamuun fudhatu. Ati mana kana keessaa wanta ati qabdu hin jiru. Ana barsi hagamoo ati huccuu fudhattee baatu seequ jira. Amma huccuu fudhattee bahu na eeguu jirtaadha. Yaa gowwaa dhaabachaa oli. Yookiin amma poolisotti dabalee sii waamutti. Meeshaa kee fudheetiin as dhaabataa jira mana gurratuuf. Haa mana gurratuuf miskiin. Mana baankii sii ijaarre kana mana ati ijaarratte kana. Dafii isin jedhan dhageettu gurraan. Ilaalchi jalaa bannaan lubbuu si keessaa baasa siin jedhe laa. Tama na keessa baata bani. Imban. Rakkoon qabu yemmuu. Imban. Barriin cabsiin. Banire. Imban. Taa'in gaabbita. Iskee koon na gaabbisiise. Sumatu dhiira koon na gaabbisiise mee. Ambar qulfeetii jirtee rakaa ittiin gootu kanallee daqiiqa takkiitti keessa akka furuu danda'u meeta. Anni immoo amala keetii mee akka tu'atu dandeessu nan beeka. Takkiitti taramumaa. Anna mala keetiin dandeessaa siin jedhame ragaa si ba'aa jira. Kanaafuu osoo an ulfii bakka barbaade fuudhee wala banee waan biraa hin dalagin kabajaa na jedhama. Si kabajaa beekan kabajaan si jira. Kabajaan si gaafatu jira nan qaba. Dura naa kabajaa barte maqaa kabajaa dhaye maqaa kabajaa dubbadhu dura kabaja bariiti kabajaa ofii keetii bariiti kabajaa jedhi booda nama kabajaa beekutu kabajaa jechaa oola. Barriittum nan agarsiifatiin hin deemu. Barriittum nan agarsiifatiin siin jedha barriin cabsiin. Hin banu. Hin bantu? Hin banu. Taa'ee ni gaabbita. Ni gaabbita jechaan ooliin. Ni gaabbita. Singalchu. Mucayyoo wanta irraa qabdu hin jirtu. Ilaaluu barbaada. Ilaaluu barbaaddaa? Huccuu bitee raafuu. Huccuu duruu si bitee si jiraachisaa mee? Bitee amma bitee jira. Atu rakkataadha. Atu rakkataadha deemi yoo barbaadde ofuma keetii uffadhu. Daa'imni kiyyaa huccuu sirraan barbaaddu tamaam nan danda'an of danda'ee jiraachisaanii.
Ani abbaadhaas haadha ishiitis akka barbaadetti eenyuun olitti intala eenyuun olitti jiraachisuu jiran. La kaanuma miti ani kan mucayyootii ana dandaata. Kaanuma bitadhu. Kan mucayyoo kiyyaan danda'a maaltu mucayyoo kee godhe? Mucayyoo ichaan oliini. Atama bantee huccuu irraa fuutamu. Hin fuudhu. Huccuu maanis irraa fuudhatu kadhataadha. Kadhataan huccuu namaa bitaa danda'e. Atu kadhattee jiraatta dura of danda'iiti booda daa'ima jedhe. Daa'ima maal qabda deemi daa'ima kee shaara barbaaddadhu. Kun daa'ima kiyya qofa'ee. Dhaaltu yoo ati afaan amma jetti sana sagal hin haqqisi. Sagal sinna hoqqisiisamu. Yoo ati sagal hin haqqisi. Si kanan na hoqqisiisamu. Ani ilma namaati miti. Lubbuudhaan jiraadhee miila lama dhaabadhee addunyaa kanan deema. Si ilma namaa maal si godhee? Amma nama taate ati. Nama taate sayyoo uffata huccuu bittaa fi daa'ima kiyya. Kadhata. Dafqa namarraa guurteetu gana waan haraami daa'ima kiyyatti uffisuu deemta? Waan haraama eentu waan haraama si jedhu. Dafqi namaa haraama miti yoo na eessaa kattee fiddee eenyurraa akka guurtee fiddee yuun beekuti. Deemasi. Nan beeka deem. Amala kee nan beekaami? Amma mantuu laa kana. Hin banu. Taa'ini gaabbe. Hin banu deemu of ajjeesee of eege. Akkasiimi? Ayyee. Waliif teenya garuu. Waliif teenya. Ana dhiiraa si dhiiraa wal ilaalla. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kun argitanii jirtanii waan inni jedhe jechuudha. Akkuma nama daa'imaa yaadu jechuudha. Akkuma nama dura daa'imaa yaadu daa'ima uffata bitee daa'ima maal ta'ee jedhee asii yaa walee deeme jechuudha. Mana naa gadhiisii mana keessaa bahii meeshaatti guurradhaan jedhee meeshuma inni qabu na wallaalee jechuudha. Meeshuma inni qabu na wallaalee meeshaa akkuma kadhataa waliif gaddeddeemee jiraata malee meeshaa tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Waan tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Mana keessas yoo lubbuudhum kootu darba malee asuma keessaan bahu jechuudha. Asuma keessaan bahuufi jechuudha. Maaliif seerri biyya kana jira waan ta'eef seerri dubartiidhaaf dubbata. Kanaafuu namumti mana kana keessa na baasuu hin jiru jechuudha. Ajji isaati abbumta ji'oota dhufeetii mana kana keessa namni tokko na baasuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu akkanumaaf danfa malee akkanumaaf hooqisa malee waan tokko na gochuu hin danda'u jechuudha. Akkasuma isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa isaan akka yaada isaaniitti ana mana kana keessa na baasanii mana kana keessa jiraachuudha yaadni isaanii jechuudha. Ani xiqqin damarra midhoofte waan ta'eef manuma kana keessa utuman du'eellee hin bahu jechuudha. Utuman du'eellee hin bahu manuma kana keessa jechuudha. Waanuma barbaadan fidan malee waanuma barbaadan godhan malee manuma keessa namumti na baasuu hin jiru jechuudha. Namumti waan tokko na godhee na baasuu hin jiru jechuudha mana kana keessa. Kanaafuu waan hordoftaniif galatooma ulfaadha kabajama hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinuutti nagaannaa tura.